Ara taariika tokkoon isinii hima, taariika kiyya xunqaa'ee tokko. Isaafuu warri akka xunqaa'ee fa'a bira deemtan barnoota guddaa isinii ta'a, warra akka makluuqni waa beekaa jettanii deemtaniif. Kiyyaa tokko jira jaambeeti, jaartii isaa tanii hedduu takka shakka. Shakkurraa haa ka'ee bakka maaliifin gaafa duri beekte sheeka bira maaliifin hin deemne, takka xunqaa'ee warra waa ni beekaa jaan. Isaafuu baadiyyaan sheeka jettiin, nuti xunqaa'ee jaan, xunqaa'eedha bakka makluuqumaa takka hin beeku. Annaa bira dhaqee boo bira dhaqeetti awoo jaartii tiyya tana ni shakkaatti. Mee waan isiin gootu faa naa himi moo akkanumatti shakkuu jira jenna. Waa akkanatti himuu hin danda'u jeen. Deemiti dura biyyee mana duubaa fidii kootuu jeen. Mana keessan duubaa deemi, biyyee guyyaa 2 booda fidii kootuu jeen. Isee san siif hin hima. San guyyaa haan guyyaa 2 booda xiqqoo saa inni irra jee dhiisee sa'a 6 dura jeen bitee sa'a 7 fidee dhufeef, biyyee xiqqoo takka fidee dhufeef. Hoggaasan biyyee ilaalee waliin lallaaqee yoonaa san booda akkana ilaaleeti, awoo ilmaan kee abbaan lama keetii miti jeen xonqaacha kun. San boo kobluu eegalee, boo guyyaan kobluu eegalee. San booda gisee akkana kobluu, maal ta'e, waan nama rifachiisuun sii himee bare, silaa baaraguu qabdaa barii jeen. Miti bar jeenan, biyyee bar mana kee duubaa hin fuudhee jeen. San boo afuu xonqaachi baaragee siin jaateero haa ifiifuu makluuqa jaartiin isaatu waan irraa agarteemi. Baabaa rabbii kee qabadhuun siin jee, yoo shakkitees haaliqa keetitti himadhu, haaliqni kee adda sii baasaati baabaa. Haa makluuqa barraa maarraa dheetta ka jaartii isaatu waan itti jirtu hin beekne. Ifiifuu waan itti jiru hin beekne baabaa. Haa kanaan siin jaa, itti fayyadami, gurraan sii kanne kana keessa. Bayyanadhu yoo deddeemu jiraatte sachi.